Anaan haadha dhiiraa, anaan harmee kiyyaa, dhaanamuu qaama keen gadoodeesiif iyyaa. Arras numa boossi harmeen Oromoodhaa Wallagga keessatti, diinaan dararamtee baafamtee qobaatti. Warri naasuun qabne sanyii warra farroo, dhiiga boossise arras uummata koo horroo. Mana irraa diigee dhiigas dhangalaase, xiqqaaf guddaan jenne jiraa lubbuu baase. Osoo mana qabuu kadhattuu ta'ee ollaatti baqatee qe'ee irraa buqqa'ee, bakka bultii miti waan nyaataa iyyuu dhibnaan karaatti gad ba'e. Dafee siif qaqqabee birmachuu baadhullee, sagalee siin ta'a walaloon taatullee. Reebichi alagaa madaan dirra keetii, onneen na dhukkubee dhibeen kee kan kooti. Gaddi kee kaleessaa imimmaan kee bu'ee, miidhaan kees qaari'ee rabbi bira ga'ee, gumaan kee yoom hafe ilma keensiif ba'e. Oromummaan dhiigaa, Oromummaan faaya, kottaa haa gamnoomnu tokkummaa nuuf wayyaa yaa ilmaan aayyaa.